بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kabajamoota obboleeyyan kiyya ka iimaanaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ربين keenya nuu fedhe حديث كتاب كتاب النووي 40 sanii yoo rabbiin jee حديث afraffaarraa waliif irra baanaa jechuun. الحديث الرابع، حديث afraffaa. عن أبي عبد الرحمن، أبا عبد الرحمن الرا أديفمه، عبد الله مكانسا عبد الله بن مسعود إلما مسعود خته، رضي الله تعالى ربين قلته هاجالته عنه إسرا، قال نجأ: حدثنا نوف أديسه رسول الله، إرجما ربي نوف أديسه صلى الله عليه وسلم، نجا في رحمن ربي سرت هاجراته، وهو حال إني تهين الصادق لغ دبتا، المصدوق لغم فما. Akkasichuun ka hoggaa dubbatu dhugaa qofa dubbatu، kayyoo inni dubbate namni isa dhugoomsuu jechuu rasuuli صلى الله عليه وسلم. إن أحدكم، tokkoon keeysan، يجمع walitti qabama، خلقه uumaan isaa، في بطن garaa keeysatti، أمه haadhasaa jechuun garaa haadhasaa keeysatti walitti qabama، 40 40 يوما gama guyyaatiin guyyaa 40 keeysatti walitti qabama، نطفة haala gartee bishaan akka furrii taheen walitti qabama. ثم eegasii يكون ni taha furriin sun, bishaan akka furrii suni، علقة calaqaa tahaa. Calaqaa jechuun ititaa dhiigaa tahaa. مثل fakkii ذلك sanii jechuun guyyaa 40 akkasiisan, guyyaa 40n akka guyyaa duraa, akka duraa sanii jechuu. ثم eegasii يكون ni taha مضغة mudgaa tahaa، kutaa foonii tahaa، مثل fakkii ذلك sanii guyyaa 40 biraa keeysatti kutaa foonii tahaa. Suni jechuun gaa guyyaa 120 keeysatti jechuu, takka baatii 4 keeysatti. ثم eegasii يرسل ni ergama، إليه gara isaa jechuun gara kutaa foonii sanii ni ergama، الملك maleykaan، فينفخ ni afuufa، فيه isa keeysatti jechuun kutaa foonii san keeysatti ni afuufama، الروح ruuxiitu afuufamaa. Ruuxii jechuun akkuma nuti beenutti waan qaama namaa kana akka namni sossoohu nama godhu jechuu. ويؤمر ni ajajama. Eenyu? Maleekaan kun jechuudha. بأربع afuritti ajajama، كلمات jechoota afuritti ajajama. بكتب barreessutti ajajama، رزقه hiree isaa، وأجله qaxaroo du'a isaa gaafa namni kun itti du'u jechuudha، وعمله dalagaa isaa، dalagaa namni kun gartee jiruu isaa keessatti dalagu، وشقي namni kun nama hongawaadha moo، أو سعيد takkaa nama milkaawaa tahuu. Akkas jechuuni وشقي namni kun nama gartee rabbii fi dhugoomsuu didee hamtuu dalagee hongawe moo، أو سعيد takkaa gartee nama rabbii fi tole je'ee hamtuu irraa fagaattee gaarii dalagee milkaawe tahuu isaati katabaa jechuu maleekichi. فوالله rabbittiin kakadhaa، الذي inni sunuu لا إله ka haqaan gabbaramaan hin jirre غيره isa malee sanittiin kakadhaa، إن أحدكم tokkoon keeysan ليعمل ni dalaga، بعمل dalagaa، أهل الجنة warra jannataati dalaga، حتى hanga ما يكون taanetti Baynahu idduu isaatii fi wa baynahaa idduu isii jechuun idduu jannataa hangan taane takkatti dalaga. Illaa malee dhiraacun dhundhuma takka malee jechuun yeroo gabaabduu takka malee hangan taanetti dalaga. Fayasbiqu isa injifata takka isa dura dabra. Fayasbiqu ni injifata caleehi isa kana injifata alkitaabu kitaabni jechuun wanni duraan barreeffameef garaa haadhaa keessatti wanni barreeffameef santu isa injifata. Fayacmalu duuba ni dalaga bicamali dalagaa dalaga ahli nnaari warra ibiddaati dalaga. Fayadkulahaa akkasitti isiisan seenaa ibidda jechuudha. Wa inna axadakum tokkoon keeysan la yacmalu ni dalaga bicamali dalagaa ahli nnaari warra ibiddaati dalaga hattaa hanga maa yakuunu hin taanetti baynahu idduu isaatii fi wa baynahaa idduu isii isiin tuni ibidda jechuu illaa dhiraacun dhumdhuma tokko malee dalaga yeroo gabaabduu takka malee jechuu. Fayasbiqu ni injifata takka ni dabra caleehi isa injifata alkitaabu kitaabni wanni duraan barreeffameef suni isa injifateeti. Fayacmalu ni dalaga bicamali dalagaa ahli ljannati warra jannataati dalaga. Fayadkulahaa akkasitti jannata san seenaa. رواه البخاري ومسلم. حديث خنا قرتي بخاري في مسلم تنو أوديسي جتشو دوبا بلين خي إيمانا حديث أكس جتشوني علماء وان جان قرتي نمني توكو أكمتي نمني غافي غافة نمني توكو أكمتي قرتي جروسا غوتو دلغا غاري دلغي بدتي بودا أنا أكمتي نمني جرو غوتو قرتي وان حمتو دلغي جنتي بودا أنا جاني غافة نمني أكستي قرتي جروسا غوتو waan gaarii dalagee maayyiinsaa hammaatu sani namuma gartee jiruusaa guutuu sanuuhu ikhlaasa takka qulqulluminaan hin dalayne jechuu ka gartee keessaa munaafiqaa ka rabbii hin jaalanne ka rabbiin dhugoomsine ka ergamaa isaatiif kitaaba isaatiif hin dhugoomsine kanuma akkanatti if fakkeessu sani rabbiin dhuma isaatti gartee saaxil isa baasee akkasitti isa hongeessaas ni jaan jechuudha. Insha Allah warra sanirra rabbiin hin godhini. Akkasii hadiisa kana keessatti wanni baranne akkaataa uumaa ilma namaa ka gartee rasuulli sallallahu alaihi wasallam amma 1400 dura kanuu himee amma gartee warra warreema beekumsa addunyaa ammaan tanaa qabu ammaan tana itti dhaqqabani jechuudha. Kun hundinuu wahama gartee ergamaa rabbii dhugaa tahuusaa gartee kanama dhuga dubbataa tahuusaatiif ergamaa rabbii tahuusaa gartee dhugoomsu hundinuu akkasiga insha allahu ta'ala gartee warra hadiisa kana baratee itti faayida'u bu'aa irraa argatu rabbi nu haa godhu. Hanga hadiisatti aanu waliddachaanu. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu.